Akkam nagaa jirtu ani Yoobsaan Abbabeeti. Yoobsaan miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuun dagatina. Eegaa akkuma yeroo darbee keessatti barnoota kutaa tokkoffaadhaa kaasnee akka kutaa 8Ffaatti gosa barnoota adda addaa akkuma waliin hojjechaa turre amma immoo gaaffii barattoota muraasaarraa ka'ee saayinsii walii galaa kutaa 8Ffaa boqonnaa 1Ffaa barannoo 1Ffaan qabadhee dhufee jira. Yoo isinitti tole Yoobsaan miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Eegaa saayinsii walii galaa kutaa 8Ffaa keessatti saayinsiin gara tokkoota saayinsii naannoo keessatti kan barannudha. Gara tokkoosaa immoo gara kutaa olii keessatti baayoloojii jennee kan nuti barannudha jechuudha baay'een isaanii. Isaanuma kanatu saayinsii walii galaa saayinsii naannoo ta'uutiin gara kutaa gadii yookiin immoo sadarkaa tokkoffaa keessatti kan inni ittiin barsiifamudha jechuudha. Kanaaf egaa kan nuti ilaallu saayinsii walii galaa kutaa 8Ffaa kuni waa'ee maaliiti yookiin immoo baayoloojii kutaa oliirraa maaliin adda ta'a yookiin saayinsii naannoorraa maaliin adda ta'a isa jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Akka xumuraatti na waliin tura. Egaa boqonnaa 1Ffaa irratti kan nuti waliin ilaallu bu'uuraalee qorannaa saayinsawaa kan jedhudha. Boqonnaa kana keessatti egaa bu'uuraalee qorannaa saayinsawaa kan jedhu fakkeenyaaf safartuuwwan saayinsawaa qorannaa saayinsawaa gaggeessuudhaaf kan nu fayyadan. Bu'uuraalee qorannoo kan nuti jennu qorannoon wantoota adda addaa irratti taasifamuu danda'a. Lubbuu qabeeyyii irratti, warreen lubbuu maleeyyii ta'an irratti akkasuma haala qilleensaa, biqiloota fi kanneen kana fakkaatan irratti uumama lafarra jiran irratti hedduu isaan irratti taasifamu qorannoo jennaan jechuudha. Qorannoo saayinsawaa jechuun immoo saayinsiidhaan kan deeggarame yookiin barnootaan kan deeggarame jechuudha. Saayinsawaa jennaan yookiin immoo bu'uuraalee qorannoo ammayyaawaa ta'anii jechuudha. Meeshaa ammayyaatiin waan ta'e tokko qorachuu yookiin tilmaamuudha. Waan tokko waan dhugaa ta'e tokko kan ittiin argisiisanii jechuudha. Kanaaf yaada bu'uuraa qorannaa saayinsawaa inni jedhu jalqabni wanti kamiyyuu yaadarraa jalqaba. Yaadarraati kan inni bu'uurri waan tokko kan inni dhufu. Yaadatu gara maalitti deema jechuudha? Gara gochaatti deema jechuudha. Yaadadha inni jalqabaa yaadadha. Yaada sanarraa immoo gara hojii hojjechuuti yookiin gara waan tokko uumuuti yookiin gara kalaqaatti kan nuti deemnu jechuudha. Kanaaf qorannoo saayinsawaanis immoo inni jalqabaa yaadarraa ka'a jechuudha. Maalii safaruu qabna? Akkamiin safaruu qabna? Isa jedhu jechuudha. Biyya keenya keessatti inni tokkoffaa yuunitiiwwan safara bu'uuraa fi diriirfamuu addaan baafachuu yaaddimee akkaataa safara qaamolee fiizikaalawaa. Fiizikaalaaf keemikaalaa kan jenne kan nuti qabnu keessatti jechuudha. Qabiyyeen qorannaa saayinsawaa kan adeemsifaman adeemsisuu, dandeettii hojii bu'a qabeessa ta'e hojjechuu, kanneen biroo immoo wal kabajaan wal gaggeessuun gochuu jechuudha. Kun immoo qorannoon kun immoo qaamota qorannoo kan biraa gaggeessanii wajjin akkaataa waliin dhiibne akkaataa waliin faalleessineen madda walii fayyadamuutiin kan nuti ilaaludha jechuudha. Kanaaf boqonnaa kana keessattis bu'uurri keenya inni jalqabaa maalidha? Safartuuwwan kanneen akka qaamolee safaramoo fiizikaalawaa bu'uuraa fi shallagamtoota adda addaa addaan baasuun hubachuudhaaf kan nu gargaarudha jechuudha. Inni sunis immoo kan inni nu gargaaru karmalee safartuuwwanii fi yuunitii isaaniif maxxantuuwwan duraa yuunitoota dabalamu kan ibsuuf safara keessatti sirrummaa fi qixxummaan maal akka ta'e hubannoo ni argata jechuudha. Sirrummaa jechuun wanti tokko sirrii ta'uusaa kiliirlii isa ta'e jechuudha. Yookiin akkureesiisa jennu jechuudha. Qixxummaa jechuun immoo wal qixxeessa ta'e ikwaalii waan sirrii ta'e tokko wal karaa wal qixxee ta'e tokko kan nuti ittiin argannu jechuudha. Kanaaf egaa boqonnaa keenya keessatti safartuuwwan saayinsawaa inni jennu saayinsawaa keessatti yuunitoota kan nuti ittiin addaan baasnudha jechuudha. Yuunitoota yeroo jennu hammawwan fiizikaalawaa ni safarta yookiin immoo ittiin addaan baasuudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Kanaaf safaraa fi maloota safaraa aadaa keessatti fakkeenyaaf yuunitoonni safara bu'uuraaf diriirfamoo warreen jedhaman isaan keessaa muraasni dheerina, hanga, yeroo, tempereechara, qabee, bal'ina, rukkina, humnaa fi kanneen kana fakkaatanidha jechuudha. Isaan kanaan addaan baasuudhaan immoo yeroo bakka adda addaatti yeroo safarru jechuudha. Isaan kun yuunitoota safaramoo yookiin immoo bu'uuraa diriiroo warreen jennudha jechuudha. Warreen kanarra dhaabbanneetu yuunitiin tokko waan tokko kanadha jechuu kan nuti dandeenyu jalqabaa jechuudha. Wantoota duraa adda baasuu
yuunitoota barannoo gidduutti wal jijjiiraa ni taasifamu jechuudha. Garaagarummaa walqixxummaa fi sirrummaa isaanii addaan baasuuf illee nu fayyada jechuudha kun. Kanaaf safartoonni maloota safaraa keenya keessatti gaanii tokkoffaan safara jechuun maal jechuudha isa jirurraa kana. Safara yookiin immoo waan tokko safara qaba yookiin immoo hanga qaba yookiin dheerina qaba yookiin bal'ina qaba yookiin diriiroo akkasiiti jechuudhaa fi isa akka biraa jalqabna jechuudha. Safararraa kaanaa jechuudha. Safara kunuunti mata duree keenya. Safara jechuun adeemsa qaama hammi isaa hin beekamne tokko qaama hammi isaa beekamu wal bira qabuun madaalu jechuudha. Safara jechuun wal bira qabnee wal madaalchisuu jechuudha. Fakkeenyaaf madaaltuu kan miizana jennuuni gamaaf gamanaan waa wal qixa ta'e tokko yookiin kiiloogiraama yookiin giraama wal qixa ta'e tokko gamaaf gamana keenyi bitaa mirgaan keenyi kan nuti safarru suni hammi isaan beekamu garuu wal qixxeessinee akka inni wal qixxaatu kan ittiin safarru sun adeemsa qaama hammi isaa hin beekamne tokko maal gochuuti jechuudha. Qaamni hammi isaa beekamuun wal bira qabuun kan nuti ittiin madaallu yookiin safarruu lakkoofsaa fi yuunitiitiin ibsama jechuudha. Inni tokkoffaa lakkoofsi kun safartoo lakkoofsaa jenna lakkoofsa amma kana yookiin kiiloo amma kana kiloogiraama amma kana jenna. Yuunitii maaliitiin giraamamuu kiloogiraamamuu isa jennudha jechuudha. Isaan kun immoo bal'inaa dheerina kan nuti jennu keessatti jechuudha. Maloonni safara aadaa biyya keenya keessatti immoo kanneen akka yeroo sa'aatii isa jennu jechuudha. Dheerina hanga qabee safartuu iddoo adda addaa haala garaagaraa ta'een kan itti fayyadaman jechuudha. Sababni isaa kan aadaa jechuudha. Aadaa fakkeenyaaf kubbaayyaa kan jennu kan ittiin safaran, quunnaa kan jennu naannolee adda addaa keessatti kan ittiin safaran, madaabaraa kan jennu yookiin keeshaa kan ittiin jedhamu kan ittiin safaramu jechuudha yookiin qalqalloo naannoo biraatti immoo kan innis warreen sun hundi isaanii maallaa meeshaa safartoo aadaati jechuudha. Kan aadaa ittiin nuti beeknudha jechuudha. Fakkeenyaaf malakkee kan jedhamu. Araqee ittiin dhugamu yookiin shinii kan ittiin waa tokko tokko baadiyyaa keessatti ittiin waa gurguranii midhaan ittiin gurguranii jechuudha safaranii haala sanaan inni aadaa jennaan. Isaan kan biraan immoo dheerina safaruu. Dheerina waa tokko immoo akkaataa kamiin safaruu dandeenya. Inni immoo dheerina gaafa safarru dhundhuma harka keenya yookiin immoo miila keenyaan taa'aa tokkoffaa tarkaanfii miila keenyaan kan nuti ittiin safarru taakkuu tarkaanfii aanaa fi kanneen kana fakkaataniin gargaaramuudhaan immoo dheerina safaruu dandeenya jechuudha. Miilli isaa gidduudhaa tokko lama sadii afur shan jaha jennee kana lakkoofna jechuudha. Tarkaanfiin keenya meeqa tarkaanfii meeqa fagaatee jira kun haadhaa kaasee agarsiisaatti. Taakkuu harka keenyaan jechuudha. Harka keenya taakkuu quba guddaa keenyaa quba ka guddaa gidduu jiru sana safaruutiin taakkuu kanaan safarraa jechuudha. Dheerina yookiin immoo safartuu dheerinaa aadaa jennee ittiin safarannaa jechuudha warreen kun. Warreen kan aadaa naannoo keenya keessatti beekamu. Dhundhuma. Dhundhuma meeqa dhundhuma amma kanaa ta'e jedhamee kan ittiin safaramu jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo baadiyyaa keessatti girgiddaan manaa yookiin utubaan manaa kan ittiin safaramu taakkuutiin. Taakkuu amma kanaa taakkuu amma kanaa ol dheerachuu qaba. Taakkuu amma kanaa gadi gara lafa keenyatti lixuu qaba kan jedhu jechuudha. Akkasuma faana kan jennu immoo luka keenya jala jechuudha. Lukti keenya kun jala wal qixxeedha waan ta'eef bakka ejjennee kaasnee bakka qubni keenya gahee ture kaasnee itti fufnee ejjenneetu arganna jechuudha. Inni kun dheerina kan ittiin safarruudha jechuudha. Inni sadaffaan hangaaf qabee safaruudha. Hangaaf qabee safaruu fi kana amaloota safara aadaa keenyaa jennee irra jalqaba waan ta'eef kubbaayyaa. Kubbaayyaa kan jennu kun ishee kana yookiin immoo xaasaa kana fayyadamna. Naannoo biraatti kubbaayyaa kan jedhamtu kan laastikirraa hojjetamtudha. Naannoo biraatti immoo kun xaasaatiin kan isheen safaramtu jechuudha. Kubbaayyaa jennaan xaasaa gundoo kan buddeena irratti baafatan yookiin naannoo baadiyyaatti kan buddeena irra godhatanii kan ittiin midhaan illee qulleeffatan yeroo tokko gundoo jennaan. Toonnoo kan jedhamus illee meeshaa safartuun kunis qaruuraa yookiin kanatti guutanii kan ittiin safaran araqee yookiin immoo bishaan waan dhangala'aa ta'e kanneen akka fakkaatanii kan ittiin safaru kubbaayyaa nuti fakkeenyaaf kun xaasaadha sibiiladha garuu kubbaayyaa jedhama afaan ishee bal'aadha waan ta'eef kun immoo xaasaa inni gosa isheetiin addaan baasnee ittiin kan nuti safarru hangaaf qabee safartuu kan aadaati jechuudha. Inni kan biraa yeroo safartuutti. Yeroo safartuu kan jennu immoo waggaa ji'a torban guyyaa gaaddidduu fi kanneen kana fakkaatanidha jechuudha. Waggaa kan jennu ji'a 12 kan of jalatti qabate waggaa jennaan. Waggaa tokko ji'a 12 kan of jalatti qabatee fi guyyoota 365 yookiin 366 waggaa tokko jennaan. Ji'a 12 of jalatti qabate jechuudha. Ji'a kan jennu immoo guyyaa 30 kan of jalatti qabattee jirtu. Guyyaan 30 ji'a tokko jennaan. Torban tokko jennu guyyaa torban torbeedhaa gara torbeetti jennaan guyyaa torban jennaan. Torban guyyaa kan jennu immoo
guyyaa tokko guyyaa lama yookiin wiixata kibxata roobii ishee jennu jechuudha. Gaaddidduu jechuun kunoo gaaddiddeessi keenya irraa kan kana ittiin maal gochuu yeroodha jechuudha. Gaaddidduun kun gaafa isheen addana geessu sa'aatiin torba ta'eera. Gaaddidduun walakkaa yeroo isheen geessu sa'aatiin torba ta'eera, ja'a ta'eera, shan ta'eera, sagal ta'eera, 12 ta'eera. Inni gaaddidduu kana lakkoofne ilaalleetu kallattiitti gaaddidduun keenya deemtuuni yeroo safaruu dandeenya jechuudha. Naannoo baadiyyaa iddoo hedduutti fi abboonni keenya dur gaaddidduu kana fayyadamanii sa'aatii ni beeku jechuudha. Har'allee namoonni hedduun iddoo itti fayyadaman ni jira jechuudha. Kunillee yeroo safartuu jennaani jechuudha. Inni kunillee kan aadaati jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin tokko tokko isaanii ilaallee beekuu dandeenya jechuudha. Safarri maalidha? Safarri warreen amma ilaalle keessattidha. Naannoo keessatti safarri gaafa qabe tokko immoo garaa maaliifidha? Kanneen safara jechuun hangi isaa hin beekamne tokko akka hangi isaa hanga beekamu taasisuu yookiin walqixxummaa yookiin sirrummaa kan ittiin barruudha. Safarri hangaa fi qabee kan itti adda adda ta'u immoo hanga kan tokko ulfaatina wantootaa irratti midhaan kan ittiin safaranii fi dhangala'oo kan ittiin safaru garaagarummaa kan isaan qabaatan keessatti garaagarummaa akkasiiti jechuudha. Inni mata dureen keenya lammaffaa qaamolee safaramoo fiizikaalaa fi maloota safara ammayyaati. Warreen kun immoo warreen maaliiti jechuudha? Warreen ammayyaa'oo ta'anidha jechuudha. Warreen ammayyaa yookiin saayinsawaatiin deeggaramanii jechuudha. Kana aadaarraa kan ittiin lakkoofsa mataa isaanii qabaatanidha jechuudha. Warri kun immoo qaamolee safaramoo fiizikaalaa jechuun maal jechuudha? Isa jedhu asirraa yeroo kaanu qaamota fiizikaalawaa warreen jennu tokko tokkoon isaanii kun kan aadaarraa kan isaan adda ta'anii lakkoofsa mataa isaanii qabaatu. Lakkoofsa mataa isaanii qabaachuutiin kan jalqaba nuti ilaalle sanarraatii maal ta'u jechuudha? Adda ta'u jechuudha. Sababni isaanii immoo ammayyaa'oo ta'anii warreen qophaa'an waan ta'aniif jechuudha. Warreen ilaalle garuu kan ammayyaa osoo hin taane kan aadaa hawaasni haala mataasaa ittiin isaa galeen kan inni fayyadamudha jechuudha. Kan inni itti fayyadamu waan taateef mala sammana aadaatii jennaani. Kun garuu kan ammayyaa gaafa ta'u gaafa namatti adda kanatti ni arganna. Mala ammayyaa qaamolee safaramoo fiizikaalawaa qaamolee lakkoofsaa fi yuunitiidhaan lakkoofsa mataa isaanii qabu yuunitii mataa isaanii illee qabu jechuudha. Warri kun immoo kan aadaarraa kan isaan adda ta'an aadaa walitti qodaa sana itti buunee yookiin meeshaa itti buunee kan nuti ittiin ilaallu. Warri kun garuu lakkoofsa mataa isaanii qabu yuunitii mataa isaanii qabu jechuudha. Fakkeenyaaf dheerina hanga yeroo fi kanneen kana fakkaatan warreen kun maal jechuudha? Warreen safaramoo fiizikaalawaa bakka gurguddoo lamatti qoodamanii beekaman keessaati jechuudha. Isaan kun immoo gurguddoo lamatti gaafa isaan qoodamanii tokkoffaa qaamolee safaramoo bu'uuraa fi qaamolee safaramoo shallagamoo diriirfamoo jedhamaniitu bakka lama kanatti qoodnee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Qaamolee safaramoo fiizikaalaa bu'uura warreen jennu qaamolee safaramoo fiizikaalaa bu'uuraa kan jedhaman akaakuu safaraa kallattii safaramuu danda'anidha jechuudha. Yuunitoota bu'uuraa fi isaanii kan qabanidha jechuudha. Bu'uura jechuun irratti galmaa'ee kan jiru dhaabbata warra qabanidha jechuudha. Bara 1960 yaa'iin waliigalaa bakka bu'oota saayintistoota Jeneevaatti walitti qabaman keessatti kan inni murtaa'e yookiin immoo waliigalame murtaa'e qaamolee safaramoo bu'uuraa yuunitoota waanta hawaasaa wajjin gabatee armaan gadii keessaa ni arganna jechuudha. Keessatti waliigaltee 1960 Jeneevaatti saayintistoonni yookiin qorattoonni fiizikaalawaa yookiin gara ammayyummaatti fidanii kan isaan wal taasisanii jechuudha. Wal ta'iinsa yookiin immoo tokkummaa akka addunyaatti lakkoofsonni kun dhaabbatoo warreen ta'anii jechuudha. Bakka akka addunyaatti yoo safartuu kana barbaanne wal bakka ta'eera jechuudha qaamni isaanii. Qaamolee safaramoo bu'uuraa fi yuunitii waltawaa isaanii gaafa jennu hanga qaamolee safaramoo isaanii hanga jechuun maadhaan bakka bu'eera. Iddoo bu'ee qaamolee safartuu isaanii maadhaan bakka buusee jira jechuudha. Maa yookiin milileetirii kan nuti jennu jechuudha. Yuunitoota walta'oo kan jennu kiloogiraama tokko kiloogiraama bakka kana jennu iddoo bu'ee isaanii immoo maalidhaa? Kaagaadhaan bakka bu'u jechuudha. Kiloogiraamii jennaan jechuudha. Dheerina laadhaan bakka buusee jira. Meetiraan bakka bu'u. Dheerinni keenya laadhaa meetiraan bakka bu'eera. Meetira jennaani. Yeroo taa'aadhaan bakka bu'a. Ta'aan keenya immoo yuunitoota walta'aan isaanii sekoondiidha. Saa'aadhaan bakka buufanna jechuudha. Teempireechira taa'aadhaan bakka buuseera. Kalviniidha. Yuunitii walta'aa isaa kalvinii akka addunyaatti kaa'aadhaan jechuudha. Kaarentii elektiriikii yookiin immoo yaa'insi elektiriikii ittiin safaramu I'dha jechuudha. Yookiin ampiirii jennaan jechuudha. Wanti yuunitoonni safaramu isaanii immoo ampiiriidha. Haadhaan bakka buute jechuudha. Bu'uura yookiin immoo iddoo bu'ee ishee yuunitii ishee jechuudha. Cimina ifaa
ciminni ifaa yookiin dandeettiin ibsi tokko qabu immoo innis akkuma elektirika kaarentii elektirikii E'dhaan bakka buuti garuu inni kun ampiiriidha yeroo bakka bu'u inni kun immoo kaandeellaatinidha jechuudha. Kaandeellaa fi ampiirii A'dhaan bakka buute kaandeellaan garuu caa guddaa fi daa xiqqaatiin akka addunyaatti yoo jechuudha. Hamma maatarii yookiin immoo wanti tokko maatarii haga akkasii qaba nuti jennu immoo naadhaan bakka bu'ee mooliidha. Kun muraashii yookiin iddoo bu'ee yuunitii ishee immoo mool jenneetu bakka buusneetu fayyadamne warreen kun warreen waal ta'oo ta'anidha jechuudha. Waal ta'oo yookiin akka addunyaatti walii galamee irratti tokko ta'anidha jechuudha. Akka addunyaatti warri kun iddoo kamiyyuu irratti iyyuu kiloogiraama haga moolitti fi kanneen biroo illee kanneen jiran tokkichumadha jechuudha. Yuunitii wal ta'aa bara 1960 kan irratti walii galamee jechuudha. Keessatti walgahii Jeneevaa irratti taa'ameen saayintistoonni kan isaan irratti walii galanidha jechuudha. Kun bu'uura saayinsawaa kan ta'e jechuudha. Inni kan biraan dheerina safartuudha. Dheerina safaruu, dheerina achitti ilaalle keessatti dheerina gaafa safaruu keessatti kunuuti bakka laadhaan bakka buusne yookiin immoo meetira maadhaa fi laadhaan bakka buusne ilaalle jechuudha. Isaan keessattis dheerina gaafa safaruu, dheerina jechuun safara qabxii adda addaa lama jidduu jiru jechuudha. Dheerina qabxii adda addaa lama gidduu jiru jechuun fageenya A fi B gidduu jiru safaruu dandeenya jechuudha. Yookiin waan tokko gidduu kan nuti ittiin safaruu dandeenyu dheerina jedhama jechuudha. Dheerinni kan nuti ittiin wantoota lama gidduu ittiin addaan baasnee safarudha jechuudha. Kunoo adda addaa lama gidduu jiru meeshaalee ammayyaa dheerina ittiin safarru kan akka safartuu, ulee meetiraa, barnaar kiliipparii, maayikiroo meetirii, iskweerii fi meetir taappii kanneen jedhaman jechuudha. Kunoo warreen kan ulee safartuu jedhama kuni ulee safartuu meetira taappii yookiin kan warreen mana ijaaran yeroo hedduu of harkaa hin dhabne harkatti baatanii yookiin immoo mudhiitti baatanii kan deemanii irra keessa yeroo baaxirra ba'an kan isaan ittiin safarachaa deeman jechuudha. Barnarii kilaapparii akkaataa kan ittiin qabsiifamu yeroo muka soofanii muka sanarratti gamaaf gamana qabsiisanii kan isaan ittiin soofan walqixxummaa waan sanaa eeggachuu jechuudha. Maayii kiroomeetirii iskeerii maayii kirooskeerii kunis bakka walqixa taateetti kan qabaattudha jechuudha. Isheen kunis dheerina safaruudhaaf kan nu gargaaran keessaati jechuudha. Yuunitiin waaltawaa dheerinaa maadha jenneerra yoo ta'u yuunitiin biroo immoo kanneen akka kiloomeetiraa, deesimeetiraa, seentimeetiraa, milimeetiraa fi kanneen kana fakkaatan immoo ni jiru jechuudha isaanis. Isaanis kun as keessatti gaafa ilaallu tokko meetira gaafa jedhu walqixa kuma tokko milimeetiraa taati tokko seentimeetirii walqixa 100 seentimeetiraa taate jechuudha. Addatti milimeetira tokko milimeetirri kuma tokko milimeetiraa gaafa taatu asitti immoo tokko meetirri 100 seentimeetiraa taate jechuudha. Tokko milimeetirri immoo duwwaa tuqaa duwwaa tokko meetirii taate jechuudha. Tokko seentimeetiris akkasuma walqixa duwwaa tuqaa duwwaa tokko meetirii taate jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma asittis tokko meetirri duwwaa walqixa 10 deesimeetirii tokko meetirii duwwaa tuqaa duwwaa tokko kiloomeetirii tokko deesimeetirii duwwaa tuqaa tokko kiloomeetirii taate jechuudha. Foormulaa ishee garaagaraa keessatti ilaaluu ni dandeenya yookiin immoo ofumaa waliin baay'attanii argachuu ni dandeessu. Fakkeenya isaallee kunoo ni jira waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf dheerinni ulee tokko 5 seentimeetira yoo ta'e yookiin meetira yoo ta'e dheerinni kana seentimeetirii fi deesimeetiriin ibsiidha. Kennamaan keenya tokkodha. Tokko walqixa tokko tuqaa 5 meetirii keenya. Uleen tokkicha barbaadamaan dheerina seentimeetirii barbaadna. Dheerina deesimeetirii barbaadna jechuudha. Formaan isaa kun jechuudha. Gaafa kana barbaadnu tokko milimeetirri walqixa ta'a 100 seentimeetirii yoo ta'e tokko tuqaa 5 meetirri walqixa tokko tuqaa 5 baay'isuu 100 seentimeetirii walqixa 150 seentimeetirii taate jechuudha. Yeroo kana deesimaalitti gaafa jijjiirru immoo isa kanaan waliin baay'isni asitti immoo maal goona jechuudha. 10 baay'ifannaa jechuudha deebisni tokko meetirii walqixa 10 deesimeetirii yoo ta'e tokko tuqaa 5 meetira walqixa tokko tuqaa 5 meetiri baay'isuu 10 deesimeetirii keenya jechuudha. 10 keenya nu laatan tokko deesimeetira walqixa 10 deesimeetirii waan taateef jechuudha. Isa kanaaf tokko tuqaa 5 baay'isuu 10 jechuun 15 deesimeetirii taate jechuudha. Haala kanaatiin tokko warra hojjetan hundi isaanii maal gochuu dandeenya jechuudha. Shallannee argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf warreen kun haala ittiin dheerina keenya shallagannudha jechuudha. Kanaaf tokko isaanii illee ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraanii fakkeenya tokko ni fakkeenyadha.
rakkoon qabaattu. Kan biraan hanga safaruudha. Hanga safaruu hanga safaruu keessatti hangi amma baay'ina meetirii hanga maatirii wanta tokko keessatti argamu ibsama. Meeshaaleen ammayyaa hanga wantoota ittiin safaruuf gargaaran madaala hangaa, madaala cedheedhaa fi madaala dijitaalaa jedhamuun beekamu. Safara hangi isaanii meeqadha? Kiloogiraama isa jennu jechuudha. Karaa ittiin safaran kunoo miizana yookiin immoo safartuu wantoota lallaafoo yookiin wantoota sasalphoo ittiin safaran yeroo ammayyaa kana amma haala ammayyaatiin yeroo isaan dhufan xiqqaataa dhufanidha jechuudha. Kunoo kan midhaan kuntaala yookiin immoo bu'aa guddaatti safaru kan miizana gurroo lamaanii kunillee akkasuma wantoota dhangala'oo yookiin immoo wantoota akka dhadhaa kan itti safaran kunillee akkasuma jechuudha. Warreen kun hanga madaalaa yookiin cadheedha yookiin immoo madaala dijitaalaa jedhamu jechuudha. Warreen kun hundi isaanii warreen hanga ammayyaa jechuudha. Safara hanga ammayyaa yookiin warra saayinsawaa ta'anii beekamtii qabaatanidha jechuudha. Yuunitii waaltaa hangaa safaruuf gargaaru kiloogiraamiidha. Warreen kanarratti miizana kan nuti ittiin safaranu kiloogiraama tokko, kiloogiraama lama, kiiloo meeqa isa jennu jechuudha. Kiloogiraama kiiloo isa jennu jechuudha. Yoo ta'u wantoonni biroon immoo giraamiidha, miligiraamiidha fi toonii kanneen fakkaatanidha jechuudha. Tokko kiloogiraamii immoo walqixa 1,000 giraamiidha. Walqixa giraamii keenyaan ta'a tokko toonii jechuun immoo walqixa 1,000 kiloogiraamiidha jechuudha. Tokko miligiraamiin keenya meeqa taati giraamatti gaafa jijjiirru tokko duwwaa tokko kiloogiraamii tokko kuntaala. Kuntaalli tokko jechuun immoo 100 kiloogiraamiidha jechuudha. Kuntaala tokko gaafa jennu keeshaa tokkotti namne yookiin immoo qalqalloo tokkotti gaafa namni qalqalloo tokko guddeera tokko naanan 100 kiloogiraama jennaan. Fakkeenyaaf wantoota hangi isaa 5 kiloogiraama ta'e gara giraamaa fi miligiraamaatti jijjiirudha. Kennamni keenya 5 kiloogiraamiidha. Barbaadamaan keenya giraamii fi miligiraamiidha jechuudha. Furmaanni keenya tokko kiloogiraama walqixa 1,000 giraamii erga jennee 5 kiloogiraama walqixa 5 baay'isuu 1 kiloogiraama walqixa 5 baay'isuu 1,000 kiloogiraama jechuudha. Isa booddee meeqa ta'a deebiin keenya 5,000 giraamadha jechuudha. Giraama 5,000 argannee jechuudha. Tokko kiloogiraama walqixa 1,000 erga ta'ee 1,000 kiloogiraamni walqixa 1,000 giraama yoo ta'e miliyoona tokko taa'ee jechuudha. Kanaaf 5 immoo addatti kennee 5 giraama walqixa 5 giraama baay'isuu 1 giraama walqixa 5 taatee jechuudha. Kanaaf inni kun meeqa ta'a jechuudha. Tokko kiloogiraamni kuni miliyoona tokko erga ta'ee miliyoona tokko giraama erga ta'ee 5 addatti arganneerra. Miliyoona tokko kana baay'isuu meeqa jechuudha? Miliyoona tokko baay'isuu 5 jechuudha. Isaa booddee meeqa taati? Miligiraamii miliyoona 5dha jechuudha. Miligiraamni keenya kana taate jechuudha. Kanaaf miliyoona 5 argannaa jechuudha. Kiloogiraama yookiin immoo miligiraamatti gaafa jiru tokko kiloogiraama keenyarraa jechuudha. Warreen kun warreen waaltawaa ammayyaa'oo jedhamanii warreen beekamanidha jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin tokko tokko isaanii maal gochuu dandeenya jechuudha. Shallannee ilaaluu kan nu dandeessudha jechuudha. Yoobsaan miidiyaa yuutuub chaanel laayik sheer saabskiraayib gochuu dagatinaa ammas. Egaa inni kan biraan immoo tempireechara safartuutiin mi'a afuraffaa keenya tempireechara safaruudha. Tempireechara safaruu keessatti immoo tempireecharri akkaataa kamiin safarama yookiin immoo tempireechara wantoota tempireechara jechuun tempireechara ho'ina yookiin qorrinaadha. Ho'iinsa hamma kana tempireechara hamma kanarra jira yookiin qorreensa hamma kanarra jira jennu jechuudha. Karaa biraatiin tempireecharri hamma safara annisa sochii giddu galeessaa suuddoowwan qaama tokko keessatti argamanidha jechuudha. Yeroo dhalli namaa fakkeenyaaf dhukkubsate yoo qaamni isaanii ho'a ho'iinsa 37 ol yoo ta'e 37 gadi yoo ta'e namni kun noormaalii miti jedhama jechuudha. Inni kun tempireechara jennaan jechuudha. Safartuu tempireecharaa keenya immoo qaama tokko safaruuf meeshaa nu gargaaru termoomeetirii jedhamte jechuudha. Termoomeetirii jedhamteetu beekamte jechuudha. Yookaan maal safartuu kan ho'iinsaa fi qorriinsa qaama tokko kan nuuf safartuu yookiin immoo safartuu tempireecharaa keenya jechuudha. Inni kan biraan akaakuuwwan termoomeetiraa hedduutu jiraatu. Isaan keessaa immoo termoomeetirii meerkuurii, termoomeetirii alkoolii, termoomeetirii dijitaalaa, termoomeetirii cararaa kanneen kana fakkaatan jedhamaniitu beekamu jechuudha. Termoomeetirii kana irraa gosoota isaaniitii jechuudha. Warri kun haala ho'iinsaa fi qorreensa isaaniitiin garaagarummaa suuddoowwan isaaniitiin kan isaan ittiin madaalan jechuudha. Isaan keessatti termoomeetirii meerkuurii jedhamti kuni kan
bokkaa yookiin immoo haala wantoota tokko isa yookiin qorrisa waan tokko kan ittiin bakka tokko taa'ee ittiin safaramu. Termoomeetirii alkoolii haala dhangala'oowwan ittiin safaraman jechuudha. Termoomeetirii dijitaalawaa kunoo namni ittiin yookiin immoo bobaa jala gashuutiin nama ittiin ilaalan ho'iinsa amma kanarra jira. Termoomeetirii cararraa kan jedhamu immoo kan addatti qabuutiin fakkeenyaaf yeroo koronaa keessatti addatti qabanii turan kan ho'iinsa qaama kan ittiin ilaalan jechuudha. Osoo namichatti qaama isaatti hin buusin irraa siqanii adda isaatti qabuutiin kan ittiin beekamu jechuudha. Kun garuu harkaan qabaniitu rurrukutaniitu namatu fuudhee bobaa nama jalaa kaa'ee bobaa isaa jala erga tursee booddee kan ilaalu jechuudha. Fi kana yoo kana fudhatu immoo teempireechara ammayyaa termoomeetirii gargaaramne kan ittiin argannudha jechuudha. Inni kabiraanii gulantaalee teempireecharaati. Gulantaalee jechuun sadarkaa teempireechara ittiin ilaalamudha jechuudha. Sadarkaa teempireechara ittiin ilaalamu keessaa yeroo ammaatti addunyaa irratti faayidaa olaanaa jiran caalaatti beekamoo ta'an gulantaalee teempireecharaa sadiitu jiru. Sadii gulantaa yookiin sadarkaawwan sadiitu jiraatu jechuudha. Sadarkaawwan sadan isaanii keessaa inni tokkoffaan gulantaa teempireechara seelishaasii kan jedhamu jechuudha yookiin immoo seelsheesii akkasiirra jiraasa jennudha jechuudha. Seelsheesii jechuun gulantaan kun saayintistii biyya Swiidin kan ta'e Andirees Seelsheesii jedhamuun kan argatamtedha. Maqaa namichaatiin kan isheen maal taateetti jechuudha kan isheen moggaateetu 1742 jechuudha. 1742 saayinsii Swiidinii jechuudha. Kan moggaafame qabxii baqiinsaa qabxii isaa 0 fi qabxii danfisaa bishaanii immoo 100 jedhee moggaaseetu kan inni ittiin maal godhe kan inni ittiin argatedha jechuudha. Kunuuti qabxii baqiinsaa cabbiidha 0 fi qabxii danfisa bishaanii immoo 100 jedha. Qabxiin baqina cabbii 0 yoo ta'u qaanii danfisa bishaanii immoo 100 ta'ee moggaafame jechuudha. Iddoo bu'ee yuunitii gulantaa kana digirii Seelsheesii jennaan jechuudha. Si irra duduubaan immoo 0 xiqqoo kan qabu digirii Seelsheesii jenneetu beekna. Innis immoo namicha Andirees Seelsheesii kan jedhamuun 1742 kan moggaafamedha jechuudha. Isheen lammaffaan gulantaa teempireechara Faaraanaayitiidha. Gulantaan kun hayyuu fiiziksii Jarman Daani'eel Gabreel yookiin immoo Daani'eel Gabreel Faaraanaayit kanneen jedhamuutiin jaarraa 18ffaa kan moggaafamedha jechuudha. Isheen immoo qabxiin cabbii 32 fi qabxiin danfisaa bishaanii immoo 212 jedhee moggaasaa jechuudha. Gubbaatti meeqadha? 100 ture. Bishaanii 100 kan cabbii immoo 0 jedha. Kan Swiidin yookiin Andirees Seelsheesiin. Daani'eel Gabreeloo Faaraanaayitiin immoo jaarraa 18ffaa keessatti qabxiin baqina cabbii 32 qabxiin danfisa bishaanii immoo 212 jedheetu moggaasaa jechuudha. Innis immoo yuunitii gulantaa kanaa digirii Faaraanaayitiidha. 0 eppii ishee jennu kun jechuudha. Kan isa gubbaa digirii Seelsheesii kan isa kanaa immoo digirii Faaraanaayitii jedhama jechuudha. Inni sadaffaan gulantaan teempireechara Kaalviniidha. Gulantaan kun immoo injiinaraa hayyuu fi fiiziksii biyya Biriitishidha kan ta'e Lord Kaalvin nama jedhamuutiin kan isheen moggaafamtedha. Isheenis bara 1848 jechuudha. Moggaafamte. Inni immoo qabxiin baqiinsa cabbii gulantaa 273 fi qabxiin danfisa bishaanii gulantaa 373 jedhee moggaasee yuunitiin kan isaa immoo Kaalvin jedhamteetu beekamti jechuudha. Iddoo bu'een ishee digirii yookiin 0dhaan kan bakka bu'atu kun immoo yuunitii wal qabaa teempireechara jechuudha. Kan teempireechara gulantaa sadaffaa keessaati jechuudha. Warreen kana fakkaatanii kunuunsaa sadan isaaniiyyuu gulantaawwan isaaniittiin agarsiistuu yookiin immoo daanaa isaan waan sanaatiin ka'anillee akkanatti jechuudha. Qabxii danfisa bishaanii qabxii baqina cabbii kan isaaniittiin ka'an tokko tokkoon isaanii jechuudha. Faaraanaayitii Seelsheesii fi Kaalvinii jechuudha. Kun digirii Seelsheesii 0 digirii fi 100 bishaan 100 irratti kaa'e. Kaalvin 273 fi 373. Faaraanaayitiin immoo 32 digirii Faaraanaayitii Seelsheesii fi 212 Faaraanaayitii Seelsheesii keessatti yookiin digirii keessatti kan inni kaa'e jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin tokko tokko isaanii ilaaluu dandeenya jechuudha. Inni kabiraanii jijjiirama yookiin jijjiirraa gulantaalee teempireecharaati. Gulantaa yookiin sadarkaa warreen nama laallee kun jijjiirama isaan irratti jijjiiramanidha jechuudha. Hariiroo gulantaalee teempireecharaa gararraa jidduu jiru beekuun teempireechara gulantaa tokkorraa gara gulantaa birootti jijjiiruu fayyada. Hariiroon isaanii jechuudha. Teempireechara gulantaa Seelsheesii fi Faaraanaayitii akka armaan gadiitti ibsuun ni danda'ama jechuudha. Yeroo isaan jijjiiraman yookiin immoo tokkorraa gara tokkotti yeroo isaan jijjiiraman jechuudha. Teempireechara kan Faaraanaayitii kun wal qixxaataa
9/5 sagalee irra 5 tempereechara kalvinii yookiin immoo digirii seelsheesii keessatti ida'uu 32 jechuudha. Akkasumas digirii kalvinii yookiin immoo gulantaa seelsheesii keessa digirii seelsheesii keessatti 5/9 digirii Faranaayitii hir'isu 32 asitti ni ida'ama. Asitti gaafa ida'amu asitti immoo maal ta'a garaagarummaan isaanii ni hir'isa jechuudha. Jijjiirama asitti ida'uu ture asitti immoo ni hir'isa jechuudha. Garaagarummaan isaaniis immoo kun foormulaan jalqabaa fi kun asitti kan Faranaayitii fi asitti garuu digirii seelsheesii jechuudha. Inni gulantaa seelsheesii irraa gara gulantaa kalviniitii yeroo jiru immoo kunuuti digirii seelsheesii irraa gara gulantaa kalviniitii yookaan gulantaa kalvinii irraa gara seelsheesiitti gaafa jiru immoo kunuuti jechuudha. TK'dhaan hojjeta. Tempereechara digirii seelsheesiidha. Walqida'uu 273 akkasumas kun faallaa isaa immoo asitti kalvinii irraa gara seelsheesiitti gaafa jijjiiru asitti immoo seelsheesii irraa gara kalviniitti jijjiirama. Walqixa tempereechara kalviniittidha inni hir'isaa jechuudha asitti immoo. Kanaaf garaagarummaa isaanii jijjiirama akkasii qabaatu jechuudha. Jijjiirama akkasii qabaachuutiin garaagarummaa qabaatu. Fakkeenyota shallagamoo isaanii keessattis egaa tokko isaanii haala inni ittiin shallageeru ilaaluu ni dandeenya. Fakkeenya tokko kennee jira waan ta'eef jechuudha. Tempereecharri wanta tokkoo 50 digirii kalvinii yookiin immoo seelsheesii keenya keessatti gaafa taa'u tempereechara isa addatti ilaallee gara maal goona jechuudha. Deebisnee kan nuti ittiin gara Faranaayitii seelsheesii fi kalvinii keessatti ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf sadan isaanii keessatti gara digirii seelsheesii keessatti akkaataa inni itti fureedha jechuudha. Digirii seelsheesii yoo ta'e tempereecharri kun gulantaa Faranaayitii fi gulantaa kalvinii meeqa ta'a kennamni keenya kunuunfate jechuudha. Tempereechara seelsheesiidha. Walqixa 50 digirii seelsheesii keenya. Digirii Faranaayitiin keenya immoo meeqa ta'a? Kalviniin keenya meeqa ta'a? Kun adda irratti maal godhee jira jechuudha. Tokko ishee kaa'ee jira jechuudha. Digirii Faranaayitii walqixa 9/5 digirii gara seelsheesii keenya ida'uu 32 walqixa 9/5 50 digirii seelsheesii ida'uu 32 jechuudha. Kun addaatti isa booddee 90 ida'uu 32 walqixa 122 digirii Faranaayitii keessatti kan inni laatee jiru jechuudha. Kanaaf tokko isaaniittis gaafa laallu warreen kana maal goneera jechuudha. Tokko isaanii argachuu dandeenya jechuudha. Kanaatiif tokko isaanii 90 ida'uu 32 keenya deebisee fudhateera. Digirii seelsheesii keenya kana kan inni deebisee hojjeteera jechuudha. Isa booddee 122 273 walqixa 50 ida'uu 273 keenya 323 nu laatee jira jechuudha. Kanaaf tokkoon isaanii maal ta'aniiru jechuudha. Waliin baay'isuu keenyaa fi waliin hiruu keenyaatiin kan nuti argannudha jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin ilaaluu dandeenya. Deebitanii tokko 90 keenyatti fiddee hojjetachuu dandeessu. Kanaaf haala kanaatiin warreen kaanillee ilaaluu dandeenya jechuudha. Egaa kanaaf kanarratti kanarraaf kan dhaabnu ta'a. Yoobsan miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Kutaa lammaffaan hanga walitti deemtu galatoomaa.